الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على من أرسله الله رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yaadachiisa mata duree litaduuma ni'am, godhiin akka turtuuf waan jiru, ni'imaa rabbiitii wajji turuu akkamitti dandeessaa haasawa juurraa, asli isitti godhii wanni tursiisu shukriidhaa jedha. Galata rabbii, ni'imaa rabbiitiif haqa isii beekuu kanaat tursiisa jedha. Shukriin jaalibu wa haafid, ni'imaa namarratti tiisu, haara tan jirre alaa fidu, lamaan kana qabaa jedha. Kanarraa akka waa'ee jihaada zaahirii baaxinii walirra qiyaafamaa jedha. Akka nabiin lolee itti mooherraa nafsiyyaa fi sheyxaana akka loltee itti mootu, sheyxaana zaahiraa moohuun asbaaba akkasiitiin hogguu arkame, kaan ka nafsiidhaa min baabi oolaa, eega kana godhanii booda kaanit dabranii jedha. Amma gabaabduu dubbii, akkaataa asbaaba nasrii guyyaa badrii arkame keessa rabbiin ikki jee: walaqad nasarakum allahu bibadrin wa antum adilla fattaqullaha la'allakum tashkuruun. Dhuguma rabbiin isinii tumsee jiraa badritti haala isin xixiqqaatoo taataniin rabbiif if gaqqabuu. Asbaabni nasrii ka guyyaa badrii arkame sun, asbaabni nasriidha ka guyyaa badrii arkame sun akkam ta'e? Rabbiif if gaqqabuu achirraa arkame. Wa antum adilla, haala kanaatu sababa nasrii ta'e jechuu asirra rabbiin nu barsiise. Yooniif akkasi tahuu baate, guyyaa gizee ni'imaa rabbi harkatuu deemu laa hawla walaa quwwata illaa billaah ma'anaa kanaatiin, akkasuma wa antum adilla, haala isin xixiqqaatoo taataniin rabbiif if gaqqabuudhaa irraa fuudhamee ka jennu hoggaa ta'u, rabbiif if gaqqabuu kanaat irraa barama. Adillaa sanirraa rabbiif if gaqqabuudhaat irraa barama. Haala hunda keessatti asbaaba nasriitiif isaa asliidhaa jechuu akkas kenna jedhan. Akkasuma waa'ee litaduuma ni'am, godhiin akka turtuuf mata duree jirraa haasawa asbaaba nasriidha ka guyyaa badrii, rabbiin quraana keessatti kije: walaqad nasarakum allahu bibadrin wa antum adilla fattaqullaha la'allakum tashkuruun. Ni'imaa rabbii arkatuudhaaf, tumsa rabbii arkatuudhaaf, hogguu rabbii isarraa waa barbaadu zulli iftiqaara gara rabbii isaatti inni mul'ifatu qaba, takkaa haalli akkasii irraa arkamu qaba. Asbaaba akkasiitiin moohanii, asbaaba akkasiitiin milkii milkaawan jechuudha. Quraana sanirra rabbiin nuu hime: wa antum adilla fattaqullaha la'allakum tashkuruun. Yooniif godhii hoggaa barbaade deemtu haala akkasiitiin barbaaddee akkasin milkooytu taate, eega milkooyteehis nasrii eega siitu lola jiru, aduwwii zaahirii baaxinii hunda isatti, gaafa rabbiin asbaaba tawfiiqaa sii kenne. Dura tawfiiq arkatuuf akkas ta'uu qabda. Eega rabbiin tawfiiqa sii kennee booda immoo akka nabiin gaafa fatii makkaa ta'e, kitaaba siiraa keessa, garii kitaabaa keessa ka jiru, hoggaa makka seenu jannabiin sallallahu alaihi wasallam mataa isaatiin gajjee hanga gammaa fardaa tuquutti, tuquu gahuu dhiyaatutti jedha, tawaadu'an lirabbihi. Akka fakkeenya sanitti hogguu jettumma, kun tawfiiqa rabbiin laaffisu takkaahu innahu rasuulu rabbil aalamiin bara akkasii nikkasiifi malee, aadatan namni biyya takka moohe, namni injaazaat waan takka dalagee raayitii jan garsiise akkam jaa nuhi jechuun akkanaa fi akkanaa waan adda addaatiin namaa dhufa. Akkasirra ni'imaa rabbii karatti hoggaa afaan dhufu akkami qeebale? Tawaadu'aan qeebalee. Hogguu dura harkatu akkamitti itti seene? Wa antum adilla, akkasitti itti seene. Eega rabbiin ni'imaa biraan ga'e hoo akkami qeebale? Haala akkasii, haala nabiin itti makka seene san, sayyidul aarifiin akka inni itti qeebale sani qeebaluu, kamaa yaquulu ibnul qayyim rahimahullah. Jalqaba akkasi barbaadda, hogguu tawfiiqa sii kenne akkanaan deebisaa kennitaa jechuudha jedha. Yooniif akkana ta'uu baatte, haalli sun amma hanga hamaadha, kaafiraa fi waan biroo irra yoo laalan malee namaan galu. Guyyaa biyya takka moohan waraanni caffaraa, Wantoonni adda addaa haasawa itti idaanii nuhi jechuun akka garsiifnee jedhanii wantoota adda addaa akka mijjateefitti haala yeroo saniitii fi haala abbaatiin firra haasawan. Gabaabduu dubbii, bakka silaa dhaaddannaadhaa fi lubbuun namaa dhuftu waan akkanaatiin dhufuu qabaa jechuu jedhan. Hogguu yeroo sanii keessa istighfaara aayanni idaa ja'a nasrullah sanfaa jira laal. Inna fatahnaa laka fathan mubiina liyaghfira laka kanaa jira. Ni'maa wanniin istighfaara heddummeessuuf jee ka sheekh islaam nabi Muhammadoo sii araarame eega Rabbiin jee maa istighfaara heddummeessa hoggaa jedhan, qowlii garii irratti kirraa jedhan, ni'maan Rabbii mataan sii ni'maa. Alhamdulillaahi nama jechisiisuun ni'maadha. Eega haarawni isiitis haarawan nama gaafatte, yoo hundumarraahuu yaa Rabbi irra naa dabrii taate malee, macarrashaa yoo as taate malee bakkaati nafinii yaanni Ibnu Taymiyaa kan Risaalatun fil Istighfaar rahimahullah sanii qaba. Hayyee, waanin isiniin juu keessa amma qabxii lama qofa akka qabattan. Hoggaa itti seenu akka lola Badriiti, gaafa ni'maa Rabbiin isa milkeeyse akka fatii Makkaati. Yoo kana didde immoo ni mokkoramtaa beekkadhu. Yoo akkana dalaguu didde, yoo haala kana lamaaniin qeebaluu baatte, ni mokkoramta ammaas. Akka haala kana deebisuuf mokkora. Akka gajjuu ikhtiyaaraan nabi Muhammad irraa argame kana namni qabame rakkatee jira. Akka inni bakka tana ga'uuf yookaan ibtilaa itti dhufa. Warri Huneyni gaafa as dura asaabtonni islaamni aadaa isaanitti nama lakkoofsaan isaanirra hedduutiin malee nama lakkoofsaan isaanii gadiitiin takkaan lolle. Isaanii aadatan akka jiru gargaarsa Rabbii qabanii akkanaan mo'anii galan. Arrammoo guyyaa Huneyni kana lolaaf yaana. Lola kana keessatti islaamaatu irra heddu, kaafiraa irra xiqqaarra. Faqaala ba'duhum lan nughlaba al-yawma min qilla. Arra waa xiqqo tahuudhaaf hin injifatamnu, inumaa ka'amsi dhaahib akka waan kalee kutee goona harkuuf teeysaa jee. Heddumminaan amma idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين. Akka deebi'a. Hogguu kana isaan akkasii if ajaa'ibnaan, if ajaa'ibuu isaanii san akka dubbiin karat deebitu, sirrit deebitu. Akkami qeebalamti niimaan? Akka gaafa fatii Makkaa nabiin qeebalee qeebalamuu qabdi. Akkas didde taanaan ibtilaa'aa duuba jira. Akka tawaadu'ini dhufu godhiin godhii Rabbiiti. Laa hawla walaa quwwata illaa billaah ma'anaa kanatti akka deebi'u. Akkasitti waraana kana kaafirri zabana sanii kara bahee eege waraana islaamaa kana. Hoggaa isaan walakkaa gahan xiyyatti roobse kun dhufee. Hogguu xiyyatti roobse namuu ka'eeti kara godaa ori'e. Asitti ana nabiyyu laa kadhib ana ibnu Abdilmuxalib asitti ifa beemmas. Ahaa, kun dhuguma nabiyyiidha jee, jeeynummaa nabiiti maas as keessa wanni baramu. Warra gaafa kaan du'a irratti aaddii seene, warra beeyata ridwaan san jara sanin lallabii jeen, haala akkasiitiin dacha'an. Maallu shaahid. Guyyaa heddommina dhaaddataniin kana haziimaat itti dhufeen jee. Guyyaa guddina Rabbii beekanii, xiqqeenya ifii beekanii Rabbiif gajja'an nasrii isaanii dhufe. Wa antum azillaa guyyaa Badrii san kaafiraa isaanirra heddu, isaantu irra xiqqoo. Guyyaa kana haala kamiin mo'an? Haala kanaan mo'an. Guyyaa kaafirri isaanirra hedduu, isaanirra xiqqaa, guyyaa ifii irra hedduu, bakka if ajaa'ibuun kun dhufuu qofaaf jecha maal ta'uu isaanitti argame? Haziimaadhaa itti argame arra. Guyyaa moohaman moohaniit, guyyaa hin moohamne moohaman. Massabab? Asbaabni tawfiiqaa ni'imaa Rabbii hoggaa Rabbiin bal'ises tawaadu'aan qeebalu, yookaan ni'imaan sun zalaalam hin taatu, hin jirtu. Asbaabni mahwaa mahmaa qawiya hanga fedhe haa jabaatu jedha. Rabbi malaayikaa dubbatee Quraana keessa lola Badrii aayanni tokko 3000, kaan 2000, yaziiduun murdifiin hanga eeysaatti, kamaa yaquulu Ibnu Kasiir, 8000 suuraa lamaan gizee wali qabde jechuudha jedha. Bikhamsati aalaafin fi murdifiin mutataabi'iin kana walitti hoggaa fidde, naam, ka suuraa Anfaalirra jiru kana. Amma malaayikota akkatti hedduu kana numa godhi ati. Wanni inni isinii himuu deemu an tanuma qofa. Malaayikota kana dubbatee waman nasru illaa min cindillaahi alcaziizi alhakiim. Tumsi Rabbi biraa malee hin taane, asbaabni jabaallee waa takka siin godhuu, kanummaan silaa jabeenya Rabbiin kenneef sunu. Sunummaan moo'ee akka tafsiira Saadiirra jirutti kan ammas. Sababaan hanga fedhe yoo jabaate Rabbi malee abdatamuu hin tahu jechuu namatti himuufi malaaykaa tokkichaa buqqaasee lafa kombolchuu danda'a garii keessa. Ka gaara godhame ka akkasiiti jira. Ka akkanaati jira. Bani Aadammoo haayi kana gaa bargaa qilleensuma bubbee hoshonshoruma kana godhaami. Moo kam akka Rabbiin beeku godha. Gabaabduu dubbii ifii immoo asbaabni hanga fedhe haa jabaatu. Akkaataa jabeenya malaayikaadhaa Rabbiin irraa dubbate kanaan walitti deebisi. Innummaanuu waa takka namaan godhuu yoo Rabbiin je'e malee waan jiru agarsiisa jedhan. Akka irratti hin hirkanne jechuudha. Heddommina guyyaa sahaabaa ka Huneynii san akka akkas gooteeti. Akki itti qeebaltu akka guyyaa Badrii kana taha. Kana diddee itti aansee immaas qabxii taaniin Ni'imaa Rabbii qeebaluuf ni'imaa Rabbiitiif bootaa tolchuun godhii Rabbii shakkaruu wajjiin ifa irratti if ajaa'ibuu dhabuudhaa wajjiin hanganaa dubbatamee beekadhu. Kana lamaan firraa eegaadha. Katti aanu diliirraa fagaatu. Yoo diliirraa fagaatuu baatte haziimaadhaan dhufa ammas moohamuu. Moohaminsa akka lola Uhud. Waliyumahhisa Allahu alladhiina aamanu wayamhaqa alkaafiriin. Ibtilaa'a Rabbi wanni fiduuf tamhiis bima'ana taxhiir akhlaaqa razilaa owsaaka qalbii irra dhufuu jira. If ajaa'ibuu nama jabaa tahuu if sehuu. Hoggaa kun dhufe ibtilaa'inni duuba irra dhufe mu'minaaf rahmata kaafira irratti hujjaa godhuu. Kamaa yaquulu Ibnul Qayyim rahimahullah. Hayyee hoggaa dubbii tana akka deemte immoo namni hogguu godhii Rabbi hirkate akkaataa itti qeebalan kanaan karaa maleedhaan dubbiin duraa taate gammadeetuma if irraanfate taanaan ibtilaa'a duubatti haa beeku. Ibtilaa'inni kun waa lamaaf dhufa. Kaafirtoota irratti hujjaa fi dhabamsiisuuf dhufa. Alal muslimiin akka tawbataniif dhufa. Taxhiir, tamhiis bima'ana taxhiir. Taxhiirri asaabtotaa ta'e ka biroo keessa min baabi owlaa yoo itti maaltu hafe kenna? Akka ibtilaa'inni sitti hin dhufne. Zambii akka eeggattu namni Rabbi sii laaffise. Namni Rabbi diin isinii laaffise. Zambii akka eeggattu. Godhii Rabbii irratti alhamdulillaahi Rabbii wajji hin qabu akka khaaliqni Rabbi malee hin jirretti ka tadbiira waanin an itti jiruu kana godhu wallaahu khalaqakum wamaa ta'amaluun isinii fi waan isin dalaydan Rabbii uumee dalagaa tiyyaa fi anaas Rabbii kiyyaa uume khaaliqni lama hin jiru dalagumaan dalagu tanaa'u anuu wajji hin qabu inna lilmadhi ahluhu faaruun abba qabdii hoggaa lubbuun gizee takka takka waa haasa'uu feete Hoggaa namni si faarse, hay, ka ittiin faarfamu ka kana haqa godhatee jiraa dhaan jalaa deebita. Yochumaan ka jala kuttu taate, fa'alam annaka satubtalaa rahmatan min rabbika immoo. Gana mokkoramuu teeysa rahmataaf immoo qaraati. Akka if yaadatu. Akka gizee rakkoodhaa namaa galtu kanatti gizee bal'oo namaan galtu. Hoggaa rakkoodhaa hunda meeshaa bakkumatti itti kennaniiti waa takka yaa Rabbi Rabbiin si malee hin jiruu jedhan. Akka san gizee nagayaallee ibaadaa sanuma karaa godhe Rabbiin. Amma gabaabduu dubbii namtichi ni'imaa Rabbii tursiifatuu fedhu akka kanaa haa ta'u jechaadha. Dilii haa eeggatu. Yoo dilii ka dalagu taate warra Uhud Maali sababni nuti haziimaan nu dhufteef jennaan qul huwa min cindi anfusikum sababaa amrii rasuulaa achirraan deeminaa san khilaafuu keeysaniifi dilii dilii dalaguun sababa haziimaa taati taa akka amma haasawa dabre kana hogguu godhi hirkataniif ajaa'ibuun sababa haziimaa taati Ni'maa gizee barbaada deemtu tawaadu'aan iftiqaaran ilallaah akka guyyaa badrii san hogguu si bira geeyse akkasuma ammaas shukriin qeebaluu akka guyyaa fatii makkaa kan akkatti kan akkatti kan akkatti duula meeqa amma duula afuri akkana goota Imaamni keenya ka nuti bobbaanu ka jala deemnu ee huwa rasuulullah Rabbi nuu haa godhu. Rabbi nuu haa godhu. Guyyaan akkana akkana guyyaan akkana akkana guyyaan akkana akkana irratti hiifatta. Ee hunda waffaqa Allahu aljami'a Rabbi kheyrii nu haa laaffisu. Kheyrii Rabbi nu haa laaffisu. Namni Rabbi aangoo darajaa kenneef aangoo tursiisuuf maal ta'uu qaba litaduuma ni'am akka godhiin turtuuf jecha akka Suleymaan ta'uu qaba. Eenyuutu kursii Balqiis san eenyu fidaa jennaan eenyu fida siree san jennaan tokko odooniif ilaalchi kee ijji tee bakka laalte irraa sitti as hin deebine naaf fidaa jee. Takkaa namni ati laaltu ka gamasii as deemu sun odoo si bira hin geenye naaf fidaa jee. Kuun ikki jee hay Waan takka laaltee odoo ati sanirraa libsattee kara biroon laalle. Qabla an yartadda ilayka xarfuk amman fidaa jee. Libsannaa ijattiin fidaa jee. Akkanaa ee. Inni kun ammatti ee ismal aazam beekaas ni jaanii akkaan tahi akka malee hin tahi Qur'aana irratti akki Rabbiin hime kun dhugaadhaa fide. Akka inni itti fide kanarra deebisaa litaduuma ni'am godhin akka turtuuf hogguu Rabbi waa sii laaffise. Faqaala haadhaa min fadli Rabbii liyabluwanii a ashkuru am akfur kanaan deebifta. Hogguu waa sii laafte Rabbi waa sii laaffise. Hogguu Rabbi waa si harkaan gahe wanni Rabbi si harkaan gahe sun akka kiisha hin banne keessa teessu akkami qeebaluu qabda akka qeebaluu qabda. Hayyee. Kun godhii Rabbii kiyyaatii akka nama Rabbi shakkaru tahuudhaafi tahuu kiyyaafi nama ni'imaa Rabbi kafru tahuu kiyya na laaluuf Rabbiin godhee kun godhii Rabbiitii akkasi irkisa ni'imaa shukriidhaani sabachiisanii jechuudha Suleymaanirraa ka Rabbiin nuu hime akkana barrayyiin tokko. Akkasuma ammas Zalqarneyni inni kun gabricha Rabbiin tolatti oole jedhan. Bahaa seensa moohee jedhan. Kana keessa ummata tokko Ya'ajuujii fi Ma'ajuuj idduu dhufeet itti jaare itti cufe jedhan. Qaala haadhaa rahmatun min Rabbii waan Rabbii isaa laaffise injaazaat waan jedhan waan takka dalaydee raawwatte irraa laal nuhi jechuun guyyaa dhaaddannooti beeku kun hundi. Ka Suleymaanis ka guyyaa dhaaddannooti akka warra kaan biratti. Hee guyyaa caffaraadhaa san. Arra waan akkanaa akkanaa porojektii akkanaa bakkaan geenyee jirra guyyaa ja'an. Ka Suleymaan sunis akkas. Ka Zalqarneyn irraa dubbatamu kunis akkas. Ana jechuun akkanaa fi akkanaan hin dhufne kun ummata jajjabaadha. Gabaabduu dubbii maanaan keessa haa namaa galtu. Aadatan namni hogguu waan takka bareechee ni barooda. Bakka baroodu immoo maaliin deebisuu qaba? Godhiin abba qabdi tiyyaa mitii ta Rabbii kiyyaatii jechuun litaduuma ni'am akkanaan qeebalaa waan jiru. Namnummaan Rabbi waan takka sii laaffise. Gaara kaanaa fi kana idduu itti jaareeti kun haadhaa min fadli Rabbi haadhaa rahmatun min Rabbi kun godhii Rabbii kiyyarraa ta'ee je. Hogguuniif qiyaamaan dhufte ja'alahu dakkaa'a wa kaana wa'du Rabbii haqqaa tawaadu'an lillah. Waan godhe godhii Rabbii isaa godhe Rabbitti irkisuu jiin hiikkaan isaa. Ka Suleymaaniin akkas jechuu jiin. Ni'imaa Rabbii edaa akka qeebalanii kana hunda akka deebifta. Ni'imaa Rabbiiti wanni jaan kun maali? Waan yoo sirraa fuudhe si yaachisaa hundaan ni'imaa Rabbiiti. Diina wa duniyaa hunda bakka wali qabaa. Wanni odoo sirraa fuudhee si yaachisaa hundi ni'imaa Rabbiiti. Ni'imaan keessaa ni'imaan ni'imaa ruuhiiti ilmii fi iimaana jeniin. Madaariju Saalikiin Ibnul Qayyim. Kanaa hunda caala. Haa tahuutii wanni yoo dhabde si yaachisaa hundi isaa diina wa duniyaa godhii Rabbiiti. Godhiin Rabbii haa turtuu bakka haa qabattu yoo jette akka qeebalta akka jara kanatti. Haya. Akkasuma seenaa tokko jira. Shinqiixii dubbata. Maawardii aalima jedhan. Fiqii keessatti mujallada 30 wayii katabee jedhan. Guyyaa tokko tokko qadaraa Rabbiin murteessa. Yaanni tokko dhufeef isaa masjida keessa taa'u jiru. Mas'alaan fiqii keessaa han hin beekne takka jirti jee. Gizee takka takka. Laal namni kun nama jabaadha. Annuma himaniifiin hima malee naam. Rabbiin eega waa barsiise bar milikkata Rabbiin nama san jaalate jechuuti. Asbaaba beektu. Haa ammas akkasuma yaadachiisa kitaaba irratti barreeffame jechuufi malee isa silaa amma ka himu naa miti. Mas'alaan fiqii keessaa an hin beekne takka jirtii jee. Alaahi intalti takka gaafii gaafatuudhaa dhufte ma qadaraa beeka. Hayyee gaafii gaafatuudhaa dhufte. Sheekha intala umriin sii kana heeydiin alaamaa akkanaa tatti dhufte. Wamaa hukmuhaa jechuun dhufe. Usuun dhufe ma sheeyni usee. Booda hoggaa usan kaatee baatee yaade. Darasticha kara sheekaa ol deemuun mas'alaa akkanaa akkanaa keessatti maal jettaa jetteen. Maa tun akkanumaa fi akkana hanganumaa fi hangana dhumtii hin jenne. Aha hay. Wallaahi la anta khayrun min hadha alladhi jalasa. Isin gaa yaadumaaf jette malee quban qabdu. Isuma sanirraa qara'uu deemaa beekenninu. Ta'adiiba li awliyaa'ihi nama jaalatu akkas godha reefu isin hin himne. Ibtilaa'ini gaafa san himaayatan lak dhukkuba irraa si tiisuudhaaf jecha rahmatan bik. Kun darajaadhaa kana fitti hin tuqan tanaafin siin jaa. He. Haa ta'u immoo haasawni kun keessa isaa yoo achi deemte beekta laal hanga inni balaadhaa quba qabda duuba. Aboo ummata masjida jiru kanarra si wayyaa jetteen. Ka alatti himeef san namni ka hanguma kanuma waan harkate kanaan jaamire. Maalirraa aha na biraa na dhufte edaa dubbiin tunii akkas istighfaara godhe. Hangaan reefu jeesan asaabtota irraa reefu waan dhageessi dhageessin إذ أعجبتكم كثرتكم لن نغلب اليوم من قلة. San taatu ni gartan irraa isiniin nama. Hay ajaa'ibni beeksa. Akkasitti sheeyni kanaa fi kanaa rahimahullah. Haa gabaabduu dubbii wali qabaa haasawa dabreerra niimaa akkitti qeebalan akkanaa fi akka qeebalan niimaa wanni irraa eeydu deebitee haqa isii eeguu wajjiin amrii nahyii jabeessuu xaa'aa Rabbii godhuu kun ka lola Uhudi. Niimaa gizee hirkata Rabbitti hirkisan kun ka lola Huneyniiti. Eeganaa ka dhageenye wajji macarrashaa isaa tawfiiqaa fi khuzlaana bikkitti ilaalamu jedha. Asbaabni tawfiiqaatii fi asbaabni tawfiiqa dhabuudha. ويقول الذين كفروا أهؤلاء الذين أقسموا أليس الله مالي شاهدا خنين ديمو خنابر أليس الله بأعلم بالشاكرين أهؤلاء الذين من الله عليهم من بيننا warri Rabbiin nu dhiisee isaanii kenne sun jara kana ajaan jedhe. Hay baga kenneef أليس الله sa Rabbiin hin taane بأعلم بالشاكرين warra isa galatoonfatu irra beekaan taane ta'e. Ahaa san taatu niimaa eenyuuf kenna? Warra shukrii godhuuf kenna. Rabbiin nu dhiisee jara kanaa maa iimaana kennee kaafirtonni ennaani warra gizee niimaa harkate alhamdulillaahi beeku nama keessaa Rabbiin hin beekuu jee. Aha bikki godhiin Rabbii qubattu namni Rabbiin godhii isaa kennuuf warra hoggaa Rabbiin godheef alhamdulillaahi ju'uuf kenna jechuu nutti hime Quraanni. Nama garaagarummaa maa godhe Rabbiin kanaa kennee maa kanaa kennuu dhabee deebisaa maal jettee deebifta? أليس الله بأعلم بالشاكرين. Akkana ni'imaa Rabbii qubsiifta. لتدوم النعم. Akkasii وفق الله الجميع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.